Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota daawwattoota keenya. Darsii haaraa, guyyaa haaraa, baaba haaraadha. Akkuma beekamu egaa kitaaba Umdatul Ahkaam sheekni keenya kabajamaa fi jaalatamaan Dr. Shaajii Ibraahim Tufa, pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa, beekumsa qaban uummata isaaniitiif kallattii ittiin qoodaa jiran, akkasumas ammoo xiqqaaf guddaadhaaf, giddugaleessaaf, dubartiidhaaf, ijoolleedhaaf, manguddoodhaaf bifa ta'uun haala hunda keenyaaf barnoota guddaa nuu ta'uu danda'uun kitaaba Umdatul Ahkaam nu qaraasisaa jiru. Kan isin daawwachaa jirtan ammoo kallattii foddaa TV Hamiltani. Sagantaan keenya darsiin haaraan, baabni haaraan ammatti fufa. Sheekni keenya nagaa isin gaafatanii kallattumaan gara darsii keenyaatti kan darbinu ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kitaaba Umdatul Ahkaam, baga Rabbi walitti nu deebise. Egaa insha Allahu ta'ala har'allee iddoo gaafa duraa itti dhiifne irraa kaana waan ta'eef, haaluma bareen akka nu hordoftanii fi akka waan barattan kanallee insha Allahu ta'ala yaada keessa galchitanii hojiirra oolchitan isinii dhaama'a. Kallattimaan gara matni ittiin isin dabarsa. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه اللهم صل وسلم. وسلم وبارك عليه. باب حضور النساء المسجد. Jedha, baabu xuduuri nisaa ilmasjida, dubartiin masjida dhufuun jiraachuu, masjida dhufuun yookaan dhaquun kathabate tahuu ibsiti jechuudha baabdi tun. الحديث 58. Hadiisni 58ffaadha jedha. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله اللهم صل عليه وسلم وسلم وبارك عليه. قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط، وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول والله لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Hadiisni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattaab irraa odeeffame, Rabbi jara mararraahuu jaalannaa isaa haa qubsiisu. عن النبي صلى الله اللهم صل عليه وسلم وسلم وبارك عليه. قال: Eegan ka Abdallahin nabirraa odeesse ni jedhe jechuudha. إذا استأذنت أحدكم Rasuulli maal je'an? Tokkoo keessa yoo eeyyama gaafatte jechuudha. Maalin? Imra'atuhu. امرأته. Haati warra isaa tokkoo keessa yoo eeyyama gaafatte إلى المسجد masjida deemaa, masjida dhaqaa, eeyyama naa godhii yaa abbaa warra koo yoo jetteen jechuudha. فلا يمنعها. Akkanuma jedhee akkan dhooggine, haa deemtuyi jedha Nabiyu sallallahu صلى الله alaihi عليه wasallam. قال: Ni jedhe raawin. فقال بلال بن عبد الله: Bilaalii ilma Abdillaahi waan je'e: والله لنمنعهن. Abadan je'een, Rabbitti kakadhee ni dhowwinaahu je'een, attan dhowwine, ni dhowwina je'een. قال: Duuba je'e Abdallah ibn Umar: فأقبل عليه عبد الله Abdullaahi fuulan itti garagaleeti namticha kanatti فسبه سبا سيئا. Akka malee arrabse nama kana. Fasabbahuu, ni arrabse, sabban, arraba, sayyi'an, fokkataa arrabse jechuu. ما سمعته سبه مثله قط. Takka'aatuu arraba akkanaa ka isa arrabsu takka'aa kan hin dhagahin, arraba hamaa arrabse, jecha hamaa jedheenii je'e jechuudha. وقال: Ni je'e: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Istifhaamaa dubbiin kuni, ani rasuula Rabbiitirraa hin sii himaa, rasuulli akkana jedhanii je'e sitti himaatin jira. وتقول Wataquulu, ati immoo ni jettaayi je'een. والله لنمنعهن. Wallaahi Rabbitti kakadhee nan dhoowwaa jettaayi, ani Rasuulli Rabbii hin dhoowwinaa jedhe jedheetin sii hima, ati mootuun hin dhoowwinaa jette kakattaahii je'ee arrabsee jechuu. وفي لفظ لمسلم. Karaa biraatiin hadiisni riwaa Muslim keessatti kasabate. لا تمنعوا مساجد الله. Jedhe Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, hin dhoowwinaa gabroota Rabbii kan dubartoota masjida Rabbiitirraa hin dhoowwinaa jechuudha jedhe. Duuba gaa hadiisni kuni waa heddutti akeeka. Isa jalqabaa dubartiin masjida dhaquun dhoowwaadha jechuu ibsa. Asumaanuu ergaan inni dabarsu maaltu dhoowwa'a jechuu ibse. Rasuulli hin dhoowwinaa jedhe, dhoowwaadha maa jette yoo kanaan jettan taate, an hadiisuma kanarraa ka'eetin jedhe. Laa tamnacuu wanni Rasuulli jedhuufuyyu yookan immoo idha sta'adhanat ahadakum imra'atuhu je'a, dubartiin teessan yoo eeyyama isin gaafatte jedha. Wanni eeyyama gaafatan kun waan dhoowwaa ta'e irraa egaa. Odoo dhoowwaan ta'in eeyyamatti hin haajamsiisu laal. Odoo dhoowwaan ta'in eeyyamatti hin haajamsiisu. Dhoowwaa tahuun ifaadha jechuudha. Tole, kan awwaliinuu yoo nageenyi amansiisaa ta'e isi'iif, nageenyi amansiisaa yoo tahe, gabroota Rabbii masjidarraa hin dhoowwinaa jedhee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Siigan kun immoo siigaa amri'iitiin dhufee ammallee dhoowwamtuu miti warri jedhullee kanumarraa qabatee jechuu. Walhaasilu, wanni asirraa fudhannu aslitti dubartiin masjida dhaquun isiif hin eeyyamu yoo haalli amansiisaa tahe malee. Haalli amansiisaa tahee abbaan warraa itti amane taanaan dhaquu qabdii jechuu. Inni biraa Abdallah ibnu Abbaas arraba takka'aatuu hin arrabsin, Bilaal ibnu Abdallah hin arrabsee jedhe. Maal jedheen laata? Laakiin amma inni adaba godhe irra tolche, maal godhaayyii ibsaa jedhe. Haa ta'u, nu barnoota keennaaf jecha ibsuun nurraa barbaachisaadha. Ulamaa'ni karaa hedduun hiikanii maal jedhee arrabse jennaan, bi'isa maa qulta jedheen jedhe gariin. Jechi amma inni hama jedheen kuni, bi'isa maa qulta, wanni ati jette kun waa ajate, waa ajate, thakilatka ummuka jedheen jedha warri gariin. Immoo haateesi haa dhabdu jedheen jedha warri gariin ammoo. Walhaasiluu, amma kuni akka jedhamutti arrabni kanaa oliitillee tuuladha. Arrabni kanaa ol hammaataa fa'atu jira. Jecha hamaa jedhe wanni jedhuun nisbaa jara kana lamaanitti jechu, jara kana lamaan jechutti jechummaan kunu haga malee ulfaataadha. Nama waliin arrabsine, nama waliin qeeyne, namoota amanamaadha jechuudha. Argitee ilaalikaa, Bilaal ibn Abdallaatii fi Abdallah ibn Umar kun waan ta'eef akkas jedhe. Odoo nama biraa biratti taate waan xochee yookaan hafiifa jechuun hin danda'amaa jechuudha. Hadiisa irraa wanni argannu dubartii masjida irraa dhoowwuun barbaachisaa miti jechuu arganna jechuudha walii galatti. Tole. باب سنن الراتبة. Sunnaadhanii eegana ammootu salaata fardii hordoftu, raatibaa jechuun ta salaata fardii hordoftu tana, sunnaa fardii jala deemtu tana ka. Tole. الحديث 59. Hadiisni 59ssaadhaa je'a. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال. Abdallahi ibn Umar irraa odeeffame, ittuu deebine kunilleen waan jedhu. قال. صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. Jedha. Rasuula Rabbii waliin salaannee jedha Abdallah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. ركعتين قبل الظهر. Raka'aa lama zuhurii duratti Rasuula Rabbii waliin salaanne. وركعتين بعدها. Raka'aa lama mootuu zuhurii boodatti Rasuula waliin salaanne. وركعتين بعد الجمعة. Jum'aa dura duubatti immootuyyuu argitanii raka'aa lama salaannee jedha. وركعتين بعد المغرب. Raka'aa lama immoo magriba boodan rasuula rabbii waliin salaannee jedha. وركعتين بعد العشاء. Raka'aa lama immootu salaata ishaa'ii boodan salaannee jedha. وفي لفظ. Amma tuni rawaatimni amma dubbanne tuni ishii mu'akkadaa jedhamtu sani. Ishii li'annaha wal dabarti mu'akkadaa wa ghayru mu'akkadaattu jira. Jabeeffamtuu fi tan jabeeffamtuun tahintu jira. Tunneen hanga ammaatitti eeganaa rasuula rabbii waliin salaanne jedhee Abdullahi ibn Umar nuuf himu kuni isii jabeeffamtuudha jechuu tole. وفي لفظ. Gara biraatiin kan odeeffame. فأما المغرب والعشاء والجمعة ففي ففي بيته بيته. Jedha. Sunnaa magriba booda, sunnaa ishaa'ii booda, sunnaa jum'aa booda ففي hunda بيته. Mana ufiititti salaatanii jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. وفي لفظ للبخاري. Riwaayaa Bukaariif sabatte keessatti. أن ابن عمر قال حدثتني حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر وكان ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. Karaa biraatiin kan odeeffame وفي لفظ للبخاري dhaaf أن ابن عمر قال عبد الله بن عمر waan je'e. حدثتني حفصة. حفصة obboleettiin tiyya Hafsaan naaf himtee je'a. أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam كان يصلي sajadatayni khafiifatayni raka'atayni khafiifatayni je'a. Sajadaan tuni badala raka'aa jechuudha. Raka'aa lama xoxxochee ka salaatu ta'e rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoom. بعدما يطلع الفجر. Eegammootu argitee laalikaa boruun baqaqe boodan yookaan eega fajarte boodan raka'aa fajrii lamaan xoxxocheesan salaataa jette rasuulli sallallahu alaihi wasallam. وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. Sa'attiin suni jette sa'attiin inni raka'aa lamaan xoxxochee salaatu tuni sa'a ani rasuulatti sallallahu alaihi wasallam hin seenne jette argitanii laalikaa sunnaa salaataa waan beekuufi sa'a sanitti ani rasuula bira hin seenuu. الحديث 60 عن عائشة رضي الله عنها قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. عن عائشة رضي الله عنها قالت حديثني عائشة إرى أدف فمجتشورا قالت جت عائشة رب جبس إسرها فقيسو لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم هنتاني جت على شيء وان تقرتويو من النوافل سنة نرى أشد تعاهدا akka malee ka tooyatu hin taane jedhe. منه على ركعتي الفجر. Raka'aa fajrii tana gonkumaa jalaa tartellee hin beeku, safarattillee hadarattillee dhiisee hin beeku rasuulli sallallahu alaihi wasallam. وفي لفظ لمسلم. Raka'aan fajrii tuni akkaan jabeeffamtuudha rasuula biratti sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa Muslimiif sabatte keessatti waan jedhu ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Raka'aan lamaan salaata subhi'ii ka fardi'ii duraa ta fajrii tuni ta eega fajri bahee salaatamtu tuni. Khayrun caaltuudha min addunyaa wamaa fiihaa. Duniyaa tanarratti, duniyaa tana, jiruu duniyaati fi wamaa fiihaa min naciimihaa, qananii duniyaa tanaa yookaan immootu mootummaa duniyaa tanaa guutuu qabaachuurra isii lamaan salaatutu irra afdalaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam raka'aa tana ni jabeessaa jechuudha. Baabul adhaani. Tole, waa'ee adaanaa ibsuu keessatti kahamte jedha baabdi tuni. الحديث 61. Egaa argitee laali, azaana jechuun maali jennaani, beeksisuu waqtii salaataa jechuu, waan biraati miti. Hiikni isa beeksisuu waqtii salaataa jechuu duuba. الحديث 61. Hadiisni 61 jechuudha. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: Anas ibn Maalik mu'azzina rasuulaatirraa eeganaa odeeffame jedhe waan أمر jedhe. بلال. Anas ibn Maalik khaadima rasuulaatirraa odeeffame, qaala jedhe, Anas ibn Maalik kun umira أمر Bilaalun بلال Bilaal ajajame jedha. أن يشفع الأذان. An yashfaca al-adaana jechuun adaana akka argitee laalikaa shafcii godhu jechuun akka boqqooran goone, lama lama yooka afur afur akka godhu, xundaa xundaa akka godhu ajajamee jechuudha. ويوتر الإقامة. Yoo azaana xundaa godhu immoo iqaamaa boqqoora boqqoora akka godhu ajajamee jechuudha Rasuulli sallallahu Bilaal jechuudha. Boqqoora boqqoora jechuun. Boqqoora tokko tokko jechu, tokko tokko. Tole. الحديث 62. Illa iqaamata jedhe, lafzii iqaamaa malee, lafzii qad qaamati salaatu jettu tana malee jechuudha. Tole. الحديث 62. Hadiisni eegana ammootu 62ffaadha. عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله السوائي رضي الله عنه قال: Abii Juhayfa irraa ka odeeffame, Rabbi jibbasarraa fageessu, waan je'e: أتيت النبي صلى الله اللهم عليه صل وسلم وسلم بارك عليه nabitti dhufee je'a. وهو في قبة له حمراء من أدم. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dunkaana isaa keessa jira, dunkaana diimtuu isaa, min adamin jechuun gogaa kal'eerraa kan godhame jechuudha dunkaanni suni. قال: Ni je'e: فخرج بلال Bilaal ni بوضوء bahee, biwaduu'in بوضوء bishaan wuduu'aa qabate bahee. فمن ناضح ونائل. Famin naadixi, warra ufitti dhangalaasee jira bishaan san keessa, wamin naa'ilin ونائل. Eegana ammootu warra haguma ta'e takka ufiin tuqetu jira jechuudha. قال: Ni je'e: فخرج النبي صلى الله عليه Rasuulli وسلم sallallahu عليه alaihi wasallam ni bahe jechuudha, alayhi itti gadi bahe. حلة حمراء. Alayhi haala isarra jiruun, hullatun hamraa'u, eegana ammoo sadii diimtuu takka ufirraa qaba jechuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. حتى كأني أنظر إلى بياض ساقيه. Akka waan ar'allee achi laalee arguu jedhe, dotteenna koomee rasuula Rabbii, dotteenna isii ar'allee akka waan achi laalee arguu jedhe. قال: Ni je'e: فتوضأ. Rasuulli ni wadda'ate. وأذن بلال. Bilaal immoo ni azaane. قال: Ni jedhe: فجعلت أتتبع فاه. Faahu haahunaa. هاهنا. وhaahunaa. وهاهنا. Jedha, fajacaltu an hin tahe jedha, Abaa Juxeeyfaa kanatu jedha, atatabba'u ka jala deemu tahe jechu, faahu afaan isaa jala. ها هنا وها هنا. هاهنا وهاهنا، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح, yoo inni jedhullee walumaan jedha jechu, jala deeme afum inni jedhe. يقول: yamiinan يمينا washimaalan وشمالا. Bitaa mirgattillee akkasumatti isa jala deema jedhe, yoo inni hayya ala salaa mirgatti garagalee, hayya ala falaa bitatti jedhullee isuma jala deema jedhe. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Jechuudha. ثم ركزت له عنزة. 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 Thumma rukizat rasuula Rabbiitiif eeganaa. Dongoramte jechu yookaan dhaabamte jechu maalin anazatun hankaayisen yookaan masaraanni kafeetanuunuu beeka hankaayise afaan Amaaraa waan ta'eef masaraanni afaan keenna waan ta'eef wal bira fide. Fataqaddama. Duuba maaliif dhaabaniif jennaani sutraadha. Sutra rasuulli asitti akka salaatuufi. Fataqaddama rasuulli achi dabre jechuudha salaachisuudhaafi. وصلى الظهر. Zuhurii eegana ammootuu ni salaate jechuudha. والعصر ركعتين. Eegana ammootuu asrillee raka'aa lama lama salaate jechuudha. Argitee safara jiran waan taheefi. ثم لم ينزل. ثم لم ينزل يصلي ركعتين. ثم لم ينزل رسول صلى الله عليه وسلم همبون جتشو أتشيبود ركعة لما صلاة راف حتى رجع إلى المدينة. إيغانا موت يو أرغتني هغا مدينة ديبئو أكسمت كصلاة تهي جتشو دا. حديث كنرى وانتن فيدمنو وانتباي إيد أجتشو أرغتي أزان اللين برسيسة أزان لما لما يوكان تندا تندا xundaa yoo jenne afur afur ta'uu danda'a lama lama ta'uu danda'a eegana ammootiyyuu iqaaman immoo boqqoora takka takka jecha iqaamaa jedhamtu san malee isiin xundaa ta'uu qabdi qad qaamati salaatuun lama ta'uu qabdi asirraa kanneen baranna jechu. Lammaffaa safaratti immootiyyuu haga fedhellee yoo ka oolanii bulanillee ka taatu taate wanni salaatamu salaanni rubaaciyyaan yookaan raka'aa afur afuriin biyyatti salaatamtu gaafa ala bahan raka'aa lama lamatti deebi'ullee hadiisa kana keessatti ergaa isaa arganne jechuudha. Subhaanallahi waan baay'ee of keessaa qaba hadiisni kuni. Sadaffallee mootiyyuu argitanii laali kaa wayita namtichi azaanu jechuudha. Namtichi wayita azaanu namni caqasu akkuma inni jedhu jedhee isa jala deemuunillee sunnaa tahuu asumarraahuu baranne jechuu. Hadiisni kun waan baay'ee qaba. Afraffallee maal arganne hadiisa kanarraa adaa wayita salaatan sutraa fuundura wayii dhaabbachuun barbaachisaa tahullee hadiisa kanarraa arganne jechuudha. Shanaffallee hadiisa kanarraa maal arganna? Bishaan edaa namni haguma gahe itti wadda'ataa haguma isa gahe haguma gahetti fayyadamaa jechuudha. Yoo walillee ka ga'uu baatu taate haguma gaheen fayyadamee ka hafe immoo tayammuma godhuun akka dandahamu irraa arganna jechuudha. Egaa ergaan hadiisni kun qabu baay'eedha jechuudha insha Allahu ta'ala. Tole. الحديث الثالث وستون. جهاتمي صدفاني. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول صلى الله عليه وسلم أنه قال جده إن بلالا بلال بري يؤذن بليل. قاعدة إسا بلال هل كان أذانا أدوم فجر أذانا. فكلوا واشربوا. يو أذانا بلال أجيت تنيا رأوغا ركون هنجرو عن رمضان يوتي رسول صلى الله عليه وسلم حتى تسمعوا أذان ابن أم مكتوم. هجا أذان عبد الله من أم مكتوم أجيت تنتي نيا رأوغا فإنه لا يؤذن حتى يقال له أصبحت أصبحت. Bariitee ka'ii azaani jedhaniin inni gaa basiiraadha ijaan hin arguu namatuuyyuu bari'uu itti himaa yoo san ka'ee azaanaa yoo Abdallahi ibn Ummi Maktuum azaane nyaata dhugii dhaabaadhaa Ramadaana keessaa jedhan jechuudha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Azaanni subxi'ii lama tahuu asirraa argannaa jechuu. Lamma dammootuu namni soommanuu eeganaa uf eeggannoof jecha sa'a 10tti yookaan 10:15tti nyaata dhaabuu osoo hin ta'in haga aakhira azaanni bahutti nyaanni inuma baqqa'aa jechuullee ergaa hadiisa kana keessaa fudhannaa jechuu. Ammallee mu'adhinni rasuulaa sallallahu alaihi wasallam lama jechuullee asirraa arganna jechuu. Ammallee mootuu adaa namni ijaan qabnillee mu'adhina tahuu ni dandahaa jechuullee asirraa arganna jechuu. Ergaan hadiisni kun qabu baay'ee dhagaa. أيوة. الحديث الرابع وستون. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبا سعيد الخدري الرا حديثني أدفمي ربي جبا سر فجيسو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ربي جراني جاء. إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. yoo nama adhaanu dhageeffattanii akkuma inni jedhu san jala deemaa jedhaa jedhe rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma mu'adhinni jedhu jala deemaa jedhaa jedha. Hadiisni kun gabaabaadha. Hadiisni biraani ibsa illa alhayyalatayni jedha. Hayya ala salaa fi hayya ala alfalaa malee jechu. Hayya ala salaa hayya ala alfalaa laa hawla walaa quwwata illaa billaahi jedhaa jechuutu jira. Yoo hayya ala alfalaah hayya ala salaah inni jedhe laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yoo hayya ala alfalaah jedhes laa hawla walaa quwwata illaa billah. Achi booda homa mu'adhinni jedhu jedhanii jechuudha sunnaa rasuulaatii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu insha Allahu ta'ala amman tana baaba adhaanaatirraa hanga kan eega fayyadamne warra eeganaa waan dhagahetti fayyadamu rabbiin keenya akka nu taasisuu fi eeganaa mootiyyuu darsii itti aantulleedhaan akka rabbi nagaa walitti nu deebisu bakka jirru du'aa'ii walii godhaa. Insha Allahu ta'ala darsii har'aa asitti dhaabuudhaaf dirqamna. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.